Jirtu, jirtu, Oromoo, Oromoo, jirtu, jirtu, jirra. Garuu dubbadhee baay'ee takka sagaleen dheeradhu, qoonqanillee hin bareedu. Waan Oromoon keessa baatee dabartee as geette. Gaafa nu kilaashii takka qabannee danqaraa keessa deemnee qoreen halloon nu fixxu. Oromoon hagana nu waliin jirti hin seenu. Garuu warra gaafa san waliin deemu ka nu biraa kufe, ka biraa nu biraa hafe san argee itti ni'u. Oromoo isin dhagaa sanillee Rabbi haa araaramu. Wal'aansoon keenna har'a callaa miti. Lafa dheeraa deemaa dhufne. Dhokachaa dhufne. Hidhamaa dhufne. Tumamaa dhufne. Tumamnullee kufnullee hin hafne. Oromoon kuun yoo du'u kuun hin dhalata. Kuun yoo dulloomu kuun hin guddata. Guddinaan Rabbi nu haa gahu. Guddinaan Rabbi nu haa gahu. Jawaar Mohammad karaa nu baase. Dildila irra nu dhoose. Irra deemne, irra dhufne. Guyyaan har'aa ammoo guyyaa hidhaa isaatii miti. Guyyaa hidhaa isaatii miti. Guyyaan har'aa guyyaa inni shallamamu. Guyyaa inni shallamamu. Guyyaa Oromoo manaa baase. Guyyaa dargaggeessa baase. Dargaggeessi keenna ka biyyaati malee ka biyyeetii miti. Ka biyyaati malee ka biyyeetii miti. Har'allee yoo ta'e sabaan addaan hin baanu, gosaan addaan hin baanu, Oromoon jennu, Amaaraan jennu, warri waliin jiru walii wal'aanfanna. Hiriirri kun ammoo hiriirri har'aa kun ka keenna maraati. Ka saba kana maraati. Ka sabaa sallammii magaalaa Ginniir ka waliin jiru, ka biyyoolessaa otoo ta'uu ka magaalaa Ginniir waliin jiru. Kanaafuu waliin jiraachuu keenya, nama tokko ta'uu keenya maaliin mirkaneessina? Kana Oromoon kana qabdi. Kana qabdi Oromoon. Wal jaalatti Oromoon, wal mirqaanti Oromoon, obboleessa alaa dhufeen mirqaanti, kas keessa jiruun mirqaanti. Mallattoon keenya har'aa wayita gallullee akkuma amma baane kanatti osoo bishaan quluun tokko hin jigin, osoo gufuun tokko nama hin dhahin, osoo dargaggeessi keenya hin gufatin hiriira keenya baanee gallee ammallee itti fufna haga argannutti, haga bakka geennutti hiriirri keenya addaan hin citu. Shaambal.